kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan kun kan isinii darbaa jiru qophii hiriira nagaa magaalaa Toronto irratti darbaa jirudha. Akkuma booddee kootti agartan uummanni magaalaa Torontoodhaaf naannoo ishee jiraatu hiriira nagaa du'aaf ajjeecha biyya keessatti raawwachaa jiru mormuudhaan sagalee isaa dhageessisuuf bakka kanatti argamaa jira. Daa'imman, dargaggoonni, haadhoowwan, maanguddoonni bakka kanatti aariidhaan du'aati ilmaan Oromoo biyya keessatti raawwachaa jiru mormuudhaan yeroo itti sagalee isaanii dhiyeessisaa jiranidha. Kun waan baay'ee nama aarsudha jechaa jiru. Uummanni Oromoo biyya keessatti du'a aalamaa jira, mormatamaa jira. Mormiin kun amma ilmi Oromoo dhumu hundarratti eeguu hin qabnu jechuudhaan kan bahanii sagalee isaanii dhageessisaa jiranu. Kanaaf wal duukaa ajiraannu nu hordofa. Gurraa ifirraa muranii. Egaa yaamisa nutis akka hawaasatti isinii goonee hawaasa Torontootii fi Atawaa akkasumatti immoo naannoo kana warri Hamiltonis Kitchener ta'ee London Ontario bakka adda addaa fagoorraa dhuftan hundinuu maqaa hawaasaatiin warra as keessaa dhufee wajjinuu hedduu galatoomaa isiniin jechaatiniin kurfiin teenyaarraa gaa jalqabuudhaa fi cinaa sa'aatu nu hafe cinaa sa'aa booda fuula dura mana argitanii kana gama gadiitiin dabarreetti achi dhaabbannaa achitti waan silaa barbaachisu jenna. Haga sa'aa rubuu hirruudhaa sa'aa 12 rubuu hirruudhaa achi turra. Achi boodammoo kaanee sa'aa 12tti safaara Ameerikaa fuula duratti argamnee haga sa'aa takkaa tura jechuudha hiriirri keenya. Eessarraa akka dhufte yoo naa ibsite? Maqaan koo Huseen Awlijoo jedhama. Magaalaa Torontootiin jiraadha. Akkuma arginu gaa suuraa qabattee jirta. Suuraan kun maal agarsiisamee namoonni tarii hin beekin jiraachuu hin danda'u maal agarsiisa kun? Suuraan kun barattoota Oromoodhaa tagartanii mirga isaanii kalammummaadhaaf falmatan kan kufanirraayi. Isaan kufanillee kun nu duubatti hin deebisu du'aa itti fufa malee hamma dhiinni keenya gartee bororee cabutti hin hafnu jechuu agarsiisa. Mootummaan wayyaane yeroo ammaa gama miidiyaa isaatti fayyadamuudhaan duuti magaalaa Amboo keessatti isa ta'e bakka adda addaatti raawwachaa jiru kun hin jiru warra alaatu ololaa jedha. Kan akkamitti ilaalta? Kuni akka dhugaan taane miidiyaa isaanii qofaan miidiyaan addunyaallee quba qabaa. Kuni dhugaa akkan taane mirkaneessuudhaaf uummanni gartee addunyaa jiru kan Oromoodhaa kana saaxil baasuudhaaf bahee jira. Kun dhugaa miti dhibbaa dhibbatti itti amanna kana. Egaa obbo maqaan keessaniif eessarraa akka dhuftan naa ibsitu? Naayyee maqaan koo Kitaaba Magarsaati. Ani kan hin jiraadhu Toronto keessa. Ayyee obbo Kitaaba bakka kanatti maaliif argamtan? Bakka kanatti kan hin argamee fi mootummaa wayyaanee waraana Agaazii jedhamuuni ijoollee nagaadhanii mirga uummata Oromoo gaafachuudha fi hiriira bahanii irratti hammeenya du'a hidha waan adda addaa isaan irraan gahaa waan jiranii fi iyyannaa mootummaa Kanadaatti fi uummata Toronto keessa jiraatu Torontoo fi naannoo ishii jiraatanii akka rakkoo keenya kana dhagahanii iyyannaa keenya kana akka nuuf dabarsaniif iddoo kanatti wal geenyee jirra. Uummanni biyya keessaa gaa wareegama guddaa kafalaa jira, du'aa jira, hidhamaa jira. Uummata biyya alaa kanarraa immoo maal ta'e gametti uummata Oromoo keessatti addatti naannoo biyyoota adda addaa jiranirraa? Yeroo ammaa uummata Oromoo irraa kan eegamu waan tokko duwwaadha. Yeroo ammaa
akkuma hundi keessa nu hubattanii ummanni oromoo tamsaasa'ee jira ummanni oromoo bittinnaa'ee jira kana dhagahee kana argee du'a ijoollee keenya qubee generation jennaan kan amma marganii mirga isaanii mirga ummata oromoo deebisuudhaaf wal'aansoo gochaa jiranii siyaasa adda addaa olii gadi bittinnoofnee jiraachuu irratti agoobara tokko jala hundi keenyaa wal geenye qabsoo ummata oromoo itti fufuuni amma boruu mitiif taanii miti har'arraa calqabee kunoo wal geenye jirra kuni fiixan bahuturra jira warra siyaasaa adeemsifna jedhan warra qabsoo ummata oromoo tarkaanfachiifna jedhanii kana dhagahanii boru iftaa itoo hin ta'in dhufanii barcuma tokko irratti taa'anii ummata oromootiif akka furmaata barbaadanii iyyannaa isaanittis dabarsuutu nurra jira kanas siif dhaamsa dabarsa. Tole gaaffiif deebii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii wajjin gootaniif sin galateeffanna. Galatoomii obboleessa. Magaalaa irraa dhufte naan himta. Ani maqaan kiyya Nujumaa Mohaammed asitti kan itti yaamamu urjiidha. Magaalaan inni irraa dhufe magaalaa Torontoo keessatti. Hayyee adda Najumaa yookaan urjii mee bakka kanatti maaliif argamte? Bakka kanatti gabanni argamneef akkuma agartu kanatti haleellaa uummanni abashaadhaa uummata oromoo irraan gahe sanii nuti walitti qabamne mangistii biyya kanaatitti iyyachuudhaafi sagalee obboleeyyan keenyaa akka achitti isaan sagaleen isaanii hin dhaga'amin asitti nuti dhageessisuufi as jirra irraan tana. Hayyee toleeme maqaa keessaniif magaalaa kamirraa bakka kanatti akka argamtan? Ani magaalaa Torontoo jiraata biyya kanaati. Bakki amma jirru kun High Park uummata keenya bakka buune haqa uummata keenyaa kan roorroo irra godhaa jiran saniif ijaa fi gurra taanee isaaniif dabarsina jennee waan sanaan barbaachisu gahee keenya kafalla jennee asitti argamne. Ani akka nama tokkootitti wanni an jechuu barbaadu irra caalaa miidhamni irra uummata keenya irra gahe kuni uummata keenya callaan laalchisu saboota biyya keenya keessa qubatan xiqqaa fi guddaa jiraataa biyya sanii uwwiin haga uummata Tigree gahuttuuyyuu rakkinna keenya kana dirqama isaaniitiin wajjin dhaabbatanii uummata keenyaaf tumsa godhuun isaanii shaabiin uummata Tigraayyuu uummata biraa dhiisiiti. Namni irra saba Oromoo guddaa kana biraan dhaabbanne mirgi isaallee sarbame mirgi isaallee saamame jechuudha. Kan uummata saba bal'aa kana saaman saba xiqqashaa kana caalaa saaman. Kanaafuu mirgi keenyaaf warri irra tumsa nuu godhe mirga isaaniitiif illee tumsa godhan jechuun Oromoo callaa miti. Kan inni jechuu barbaade irra guddaan kana dhaamsi kiyya ammoo irra caalatti kan inni jechuu barbaadu yoo jiraate uummata keenya kan biyya keessa jiran saba keenya irratti qawwee qabuu dhiisanii alagaa irratti qawwee qabuu tumsa walii godhuun guyyaan har'aa. Saba keenya callaa miti sabni hunduun wajjin dhaabbatuun dirqama isaaniitiin jedha. Nulleen uummanni ala jirru hiriira keenya uummata keenya bira dhaabbannee itti kufuu fi uummanni biyya keessa jirulleen hiriira isaanii xiqqaa guddaan ijoollee fi jaarsi. Ijoollee istuudiyoontii callaa miti jaarsi illee manguddoolleen hundi keenya ilmaan keenya bira hafuu hin qabnu waliin nu dabartii waliin dhumna malee isaan biraan hafnu kan jedhuun dhaamsa dabarsaa jabaadhaa itti kufaa nullee isin duuban jirraan jedha. Tole fayyaa ta'a. Galatoomii. Tole maqaa keetii fi magaala irraa dhufte na ibsita. Magaala irraa dhufe Torontoodha. Ani Rumiyaa jedhama. Ani haadha Oromiyaati. Rumiyaan jedhama. Wanni ani dubbatuu barbaade nuti ammaan tana aangoon nuti barbaadnu hin jiru. Dirqama ilmaan Oromoodhaa bilaash dhiinni isaanii dhangala'u kana bira dhaabbatuu qabna. Waan barbaachisaa taanaan lubbuu teenya illee dabarsuu qabna. Nuti ilmaan Oromoo akkatti galgalaa ganamatti bilaashitti uummanni dhiinni isaanii gad naqamuun sirrii kan ta'e beekuu qabdan ilmaan Oromoodhaa. Waan kanaafuu waan barbaachisa irratti haqa barbaachisa irratti waan immoo dhufu hunda irrattuu irra qoota fudhatuu qabna nuti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. My name Fatuma. Just time to stop. You know, like from long time since I know myself like 45. Until now they be using Oromo people. So it's time to stop. And long time they doing that. Just they making excuse, oh now they saying sorry, but they not sorry. Whatever who say sorry, Ethiopian people, whatever they say sorry, they don't mean it. Because this one is not the first time. From long time, even they kill Oromo people, the one they have education by food. And now, and they make same story, same things. The one they doing now is still same.
So time to stop. Enough is enough. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. We want freedom. We want freedom. We want freedom. We want freedom. Stop evicting our farmers from their land. Stop evicting the farmers from the land. Justice for massacred Oromo students. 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 No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. TPLF is a terrorist organization. TPLF is a terrorist organization. Canada, stop supporting the terrorist state. Canada, stop. Stop beating our students. Justice for massacred students. Justice for massacred students. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. TPLF is a terrorist organization. We want justice. We want justice. We want justice. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. Canada, stop supporting a terrorist organization. Canada, stop supporting a terrorist organization. No aid for Ethiopia. No aid for Ethiopia. Bring Wayane to justice. Bring Wayane to justice. Bring Wayane to justice. Bring Wayane to justice. We want justice. We want justice. We want freedom. We want freedom. Justice for massacred Oromo students. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. No democracy in Ethiopia. Canada, stop supporting a terrorist organization. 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 No aid for Ethiopia. No aid for Ethiopia. No aid for Ethiopia. No aid for Ethiopia. Bring Wayane to justice. Bring Wayane to justice. Oromia shall be free. Oromia will be free. No aid for Ethiopia. No aid for Ethiopia. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. We want freedom. We want freedom. Stop evicting our farmers. No democracy in Ethiopia. Farmers. Stop evicting farmers. Stop evicting farmers. Stop evicting farmers. Ethiopian regime is a terrorist regime. TPLF is a terrorist regime. TPLF is a terrorist regime. TPLF is terrorizing Oromos. TPLF is terrorizing students. TPLF is terrorizing students. TPLF is terrorizing students. Oromos are asking justice.
students are asking for justice. As one of its development initiatives, the initiative put forward without consultation of the stakeholders, primarily the Oromo, the student, and the general Oromo public view its motive as sinister. Under the guise of development, in just recent years, the regime has uprooted hundreds of thousands of farmers from communities surrounding the city and left them in abject poverty with hardly any means of living but beggary. The current master plan is part and parcel of the ongoing project of mass eviction of the Oromo people from their ancestral homeland. It is feared that the implementation of this plan, contrary to the government's claim, will displace millions of Oromos only to make room for settlers coming primarily from the Tigray region, home of the current Ethiopian ruling elites, the Tigrayans. It is this concern that took the Oromo students to the streets to demonstrate against the plan that has far-reaching political, economic, and social implications for the Oromo people residing in the towns around Addis Ababa. It has now been 2 weeks since the student began staging demonstrations at various universities across Oromia, Ambo, Wollega, Maddu,
جمة أديس أبابا فنفنه ذات نيكول our own home أداما مدى ولابو بلدعوة and هرما universities are among the ones actively opposing the plan by way of demonstration. At all universities, Oromo students have been demonstrating peacefully within their own university campuses. However, the response of the regime to the legitimate question of the students was bullet. The Ethiopian dictatorial regime, notoriously known for its zero tolerance for any opposition, cold-bloodedly murdered the students in a broad daylight. Various prominent international news agencies have reported this massacre of Roma students. Among these agencies, BBC is one that reported 47 dead in Ambo, Robe, and Harargue alone. The death toll has escalated since this initial report. At the special security force of the regime, the Agazi went on killing rampage in various towns of Oromia, where demonstrations were staged not only by university students, but also high school students and the general Oromo public. A growing number of people are now reportedly subjected to mass arrest, torture, and rape throughout Oromia. In Ethiopia, where the ruling elite totally banned independent local media and made it difficult for international media to get access to the country, and where internet penetration is next to none, it is feared that the heinous crime of the regime could go unnoticed. As the regime declared what amounted to genocidal war on the Oromo people, the Oromos are desperately appealing to the free world for help. Given the track record of crime against humanity that the Ethiopian regime has been committing over the last 23 years of its reign, one widely reported by renowned international human rights organizations, it is current mass killing of the Oromo people should not be seen lightly. The Oromo people humbly appeal to Canadians and the international community at large to help bring the ruling elites of Ethiopia to justice and stop the flow of financial aid to the totalitarian regime of Ethiopia. Through our collective efforts, we can maintain world peace everywhere. Thank you. Arkana. Tole makake sanif bakarra optan ani bakalchin najani makankiya bakalcha atawaran dufe durata hawasa oromo atawati arawar askenyef gawan hal jirukana umat oromo rage kana ka umata kanata tv akasubatti motuma kanata ti yefachu faslo ayo babakalcha me halamma biya kayta tijirukana elman oromo du'a jiru ajefa ma jiru ومن بيا على بكدة داتريرة بهاجرة بوان إريرة كنرا ومن بيا كي تتيجي غير ورقة مال التنياد واني كنغرسي سوكا تقوم ما أورومو أورومو نكا غرتي إلماني سانيتيف ديغاني في أكسمتس حال واني جاكم نرغوكون أكا غرتي نولي نودو كبسو أكسمتي موتم ما دنياتي أكا ينوفي أكا يسامبو دجرو غرسي سوف aye amma motumman wayane biya ke satti jolle du'a jiranu umman akka kanatti yafe jirukun du'a hin jiranu kijibad aje du kanano maljet kun soba akka media dadda takau facebook fi wana dadda ragarutti namni oromo torbata maalti jolle oromo torbata maalti du'e jir ilmo bat amata saddeti mohabata torba nando magala tokko diya dadu ajjefamen kunga brutali takamu terroristi biya motumma terroristi kantevi motumma hitler kate sistema hitler in kade mu jachura aye me kana ambisudaf ittifu finsan akka motumman wayane lafa oromo gurguru dabu fiokan mo ilman oromo hede ajesu disuf gayen ilman oromo bakkade daira nu malta u qabajet المان رومو بكون دوما والغاني بكتكا باني تقوم باي ساني غرسيسو ساني رجر
ونكون نهندلالا أورمو هندلالا أورمو كيبافيك ويستي في إيستي نورسي هندلالا تنافونا مني بكتكتة تكتوري رجلنجا تولي أبو باكالشا دولتا أواس أورمو أوتوا غاسيف ديبي ميديا نيتورك أورمو جنغو تنيف تنغلا تيفن غلطو ميسنس آيا دي مغالا تورنتو تي aye obedi guyara bakka irira tol esenarge bakka irira kana dufuda maltisim kakas irira kana woni banef motum warra ummata kenya fi baratota dargagota be qairo bigake sat motum mawiyane dura da bacha jiran ka motum mawiyane da gabisan mirga gafatan yecha tiitin san fita jirusan sagale sai da gesu da farira kana bane yecha aye akuma bekamu motumman wayane yero amma gamato koni gafin baratota oromo gafi haqati jeda gamabratin mo debinsa rasasa ta usana mo dogogora jeda dogogora isa jedu sana fudate qitan gafi oromo tif debin ken kana akamitlal wani dogogora jani giro motumma wayane sagante fete tumata kenya rabo bahajrechu hala ange hala gende hundetti ummato romo fitu ummato romo gabrom sudaf gabrom masa to chizulaf ta tafataychu wanni badijeni fo tokolen jiretu motumangu motumma gabrom fatati wanni ni gon hundi wan gabrom fatan godu kana ummanni romo kaye dabate mirgasati falmachu qabaychu bechun toko mantan isa dabachinu rejretu wanni nura egam falmanne motumma kijiba motumma ummata kayi tsaji rukana bolo romiyalla yafne biyetenya umfachu qofatu furmata tayetu holen kijiba fede woni san fulata ninjiru isan woni bekan qaweda qawwe humne tenya sanin biyetenya de fachu qofatu ragalbe isara woni egam to kollen woni kijiba ninjiru bakarra duftan ani raya challenge dama misensa walda hawasa romo canada kan toronto aye bakka kanatiga akumar gajiru ummanni dadanno dadda qabate irira behejira ummanno romo biyake satti du'a jira garu motumma wayane kanje chaajiru ummanni biya alati iyukun misoma biyatti gufachitu damale rakkinni o kan duuti taejiru injiru jada kana maljetutin dara motumma ni tplf okini mokan motumma iprd fin hogganamu daru makanan biya bulchatu rahmammatitti duuti ilman oromo hakata usa nu oromo nu alajiru dontain warri midiyalen addunya kanaka bbc kangabasa wantef kuni waan narakabumiti kuni mo ilmina ma guddina misomina njibbu oromo misoma jibbati miti barattoni kenya misoma jibbaniti miti garu haqa ummata kenya rafudamu dura dabachuf ka hirira bani hirira sanirati gafin isanga fatanif qawedani akamudate kana kanafu rakini awri ala akan mana wala halamale mitikan kane yinu waba yegara nalguba kan ummata ke nyarati shira godamu ummata ke nyara la farra hatau da godamu dura dabanna male misoma jibina finit tole umman oromo la farra buqau ajefamu akada abatu gen ummata oromo biya alajuru malta uqabajet gen ummata oromo kanala juru heddu guddala halan namagamachisa oromo ntakka senasa kesetti akka amma kara kesetti wari ala walbira dabatanin qaba enbe kani kunitti fufu qaba motumma kana yero kenu finu ranjuru ala mana biya kesa ala kesa umman oromo gurmae motumma kana fundura dabachu qaba oromon of barera oromon firan qabu oromon of malen qabu oromon akka oromotti kay oromumma sa hambisu dafi bebba hammanan jedamne gochu qaba kun hintinnata walitti fufeto halu makkanati ummata addunya tiyachu qaba